Malee sami Allahu jetteetuma dacheetti hin kottu. Akkanuma jee namni garii sami Allahu liman hamida jeetuma booda keenya Allahu akbar jee lafa gaha hin ta'u. Qaceellotti turuu qabda hedduutti hamma qaamni kan kee zik jee dhaabbatutti. التاسع. Saylee isaan السجود الأول. Sujuuda duraa sujuudu. بأن يضع jabahatahu adda isaa lafa kaayu. مكشوفة. Banamtuu haala taateen. على مصلاه. Alaa musallaahu bootaa salaataa irraa lafa kaayu. متحاملا عليها. Irratti hirkataa haala ta'een adda irratti hirkatee ka'a. قليلا على adda غير irratti متحرك. Adda irratti if hirkise maat firraa banta kaa akkana gadi hin cuqqaaltu, akkana cuqqaalteen sujuuddu adda firraa banteeti fuula kee akkasi bantee akkasi sujuuddaan kaa fuulli kun haarrafa sujuudu rabbiif haala farigu fuula kan kee kana huccuyyoo sattartee ilaarma cuftee sujuudde hin ta'u kaa nama boonu fakkaata akkana yoo goote akkana amma gaa godhuun hin ta'u barra akkana goonee akkasi gaccufnee kanatti irratti hin sujuudnu kaa irraa akkasi ol banna laa. Akkasi banii sujuudi. Haaya. Warri imaamata maratee akkasitti maratee hin maxxansu saniis akkana ol goona lamtu eeguu sujuud. Eega addaan sujuuduudha hin jenne sujuudu wala laadaa isa baadhaami fuulli haa sujuudu lafatti. Haaya booqa. قليلا على غير متحرك. Qaliilan jechuun waa xiqqoo alaa gayri mutaharrikini kan hin sossoone. رافعا. Maaltu kasiga? Mutahaamilan alayhaa fuula isaa irratti kanatti if ba'atee fuula isaa irratti kanatti qaama isaa if kanneeti sujuuda oguu sujuudu laal fuula irratti ba'ata qaamni isaa fuula irratti deebi'e jechuudha. Humni tiqa. Hayyee. رافعا. Alaa ghayri qaliilan alaa ghayri mutaharrikin kan hin sossoone raafi'an ol fuudhaa tahaa ajiizatahu عجيزته. Ta'a isaa lameen kurfaa isaa lameen ol fuudhee jechuudha. وما حولها. Waan moggaa isiitis ol fuudha malee kana firra gadi hin taa'u. Ol qaba malee qacellotti. Sujuudi mee. Akkasi sujuudan malee. Haa mee silaa akkami akka inni dhorku jiru sun. Akka inni dhorku jiru kun moo. Firra gattaa'e kaakee. Dikis miila sarbaa walirra kaaye. Akka kan dhorka laa. Akkana firra caccabanii sujuuduun sun dhorka. Gargar humna gargar babbantee kana lafarraa akkana kana akkana ol fuutee ciqilee lafarraa ol kaaftee sarbaa kanaa fi qoma gargar bantee kurfaa kee lameen boodaa kana ol garagalchitee keessa sujuudda malee akkana firra ciiftee hin ta'u jechuudha. Haaya. على منكبيه. Dheereessitee wasanaan baatu. Akkuma sii mijaa'utti. Akkasiis hin ta'u. Akkasittis gargar dheeraa ta'e bara ispoortii biraa godhu jirta guusi. Hin ta'u. Qixxumatti sii mijaa'utti. Qixxeetti mijaa'utti malee achi dheeraattee harkachi keessee achi hirkifachuunis hin ta'u. Haaya. على منكبيه. Alaa mankibee ceekuu isaa lamaanirra. ويديه. Wamaa hawlaha. Waan moggoowwanii alaa mankibee ceekuu isaa lamaanirratti wayitii. Harka isaa lamaan irratti as hirkisa. ورأسه. Mataa irratti baata. وبأن يضع. وبأن يضع جزءا kaayuudha juz'ii takka. من كل من من كل ركبتيه. Cufa min rukbatee jilbarraa ta'eetu. ومن بطن. ومن باطن كل كف. ومن باطن كل كف. Keessa kulli sanachaatu lafa kaayu. ومن باطن أصابع. رجل أصابع كل رجل. رجل. Keessa qubbeen miilaatu cufa akkasi lafa kaayu ogu sujuud ogu sujuuda. العاشر. العاشر kurneeysaan. الطمأنينة. Xumaaninaa godhu. كما ذكرنا في كما الركوع. ذكرنا akkasii dubbannetti. في الركوع. Ruku'a keeysatti. 11. 11ffaan. الجلوس بين السجدتين. Sujuuda lamaan jiddu taa'u. بأن ينتصب. بأن ينتصب ol diriirsu. جالسا. Teessumatti. 12. 12ffaan. الطمأنينة فيه. Keessa turu. كما ذكرنا في الركوع. Akka ruku'a keessa sii dubbannetti. 13. 13ffaan. السجود الثاني. Sujuuda lammaffaati. مثل سجود الأول. Akkuma sujuuda duraa sujuudni lammaffaa akkuma kan duraati. فيما مر فيه. فيما مر في waan kan dabre keessatti akkuma siin jenne sun goota. 14. 14ffaan. الطمأنينة فيه. Keessatti xumaaninaa godhu sujuuda كما keessatti. ذكرنا في الركوع. Akkuma ruku'a keessa sii dubbannetti. 15. 15ffaan. الجلوس الأخير. Attayyaata boodaati. منتصبا. Diriiree taa'u. 16. 16ffaan. قراءة التشهد فيه. Attayyaata keessa qara'u teessuma keessatti. 17. 17ffaan. الصلاة على النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم. صلاة على النبي buusu. بعد التشهد. Egaa attayyaataati. في القعود. Teessuma keeysatti. وأقلها Aqalliin salaatu ala nabiyyi. اللهم صل على محمد. Allahumma salli alaa Muhammadin jennaan sirraa guutama sirraa kufa. الثامن عشر. Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammadin kamaa sallayta jettee ulichi guutuun sunnuma malee waajibaa miti siin jedhe. الثامن آية عشر. الثامن عشر 18. السلام بعدها. السلام سلامة بعدها إيجا صلاة على النبي تولين ما سلامت. في القعود. تيسما خيست. وأقلها. أقل سلامتا. السلام عليكم. السلام عليكم جنان سنقو تمجي. السلام عليكم ورحمة الله تدون سنة. السلام عليكم ورحمة الله سنة. السلام عليكم جنان ما يقرأ سلامي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله سنة. وبركاته زيادات دون ضعيفة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جانا من قريه زيادان بركات ضعيف. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أنا مخا الدنيا قوتون مكة مدينة سيرجل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أنا مخا ها خرنا بخرنا من لجون سنة ملي واجب عبر وكما تيسو. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وكما تيسو يتنمتا أتشي في من لجون سنة سنة من سنة الصلاة سنة صلاتات إيه سنة خلافته ملي صلاة نبتو سنة خلافته جنة ثوابها سرائرته. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أين ينكنت؟ السلام عليكم نجيني سنرت أجراتو يا جماعة جني في إنسي خملايكوتاتي يجي نجار أما تيني ربوفت ملايكوتا في جني في إنسي كم مسلمة. ينام تكسبير إنجيران اللي خنو مهلالا سنرت سلام تشورجي. يا معشر المؤمنين من الجن والإنس والملائكة يجي السلام عليكم من ثم جت. سلاني وان بدون جيمي سلاني وان بدون جيمي بدو سلاني. التاسع عشر فرسي ليسان أشتت وخندير سندير تودا شدابي. الله سبحانه وتعالى أعلم قبابسا. هاي نيوتيانا ها واتكشو كريا بابا تكو ديوتنا موقع كم نجرة آية. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إحياء المواتي. إحياء المواتي قفا ملكو في بابا جي لفا قفا قبچو بابا تجي لفا تيسو قفا ملكچو. وهي الأرض البائرة. وهي إسين الأرض البائرة تجي قفا تاتي التي لا يعلم لها مالك. تأبان سيفين بيكم أبا خنا قباتن بيكم نجچ. فمن أحياها بحائط. نمني سي جراچ بحائط جچون حجارة تجار نمني جراچسه. أو حفر بئر. أو حفر بئر تكا إلقتون كجراچسه. أو إجراء ماء إليها. تكاو بشان كما سياسون كجراچسه. أو منع ما لا تزرع معه. أو منع ما لا تزرع معه تكاو دور كودان نما يساو جفا جافتو دور كودان كجراچسه. نوجين كوتتنا جي نمر راياس. تيما لوغن أرمان فدنا لفتدون تيجا جي نمر را دور كت. سنيني نمر كتسين جي دچي. ملكها بجميع ما أو منع ما لا تزرع معهن أو منع ما يزرع معه يجمع بركة. نمني كيس أو جن قتل نخن نمر أوركيجمع. سما مرشا برتة خافا خبرتة منشا خبرتة غفا سندك چچره تتوكو سينه نمي تو كودفه سبيون سما براني ني كبدجي. إن كبكتا ندي سيتش سديه مچ فقاد دوتانكا دوركته أسيبچي دونا قتل چوديه مهتا ملكته كرسيفته دوركته راري تيمي. ولي سما كبجي مزونكا. أكستني ملكمت سينجي نما يساوي قطة تو غدورك تساتات جيم تيتات يدورك باتت توست وجي قبدني بي خنين سوجي قبا وكسني أي ملكها بجميع ما فيها. ملكها نمچخ ملك دچيزن موهته. Bijamiici maa fiihaa waan isii keessa jiru mukkeen siitii fi lafa sii hunda qabate siin jee. Illa almacaadina adh-dhaahirata. Illa almacaadina adh-dhaahira maadina mul'attuu taate yoo taate malee maallaqa gaa gubbaa irra taa'u malee. Maadina gubbaa irra taa'u malee. Ati ooyruu qotattee mi deemte maadina tokko kaa horii meetaa ziqee tokko kan dachii gubbaa taa'u imaltuun karaa atu dhuftee agarti. Sun numa fudhatan kaa isaanumaa qaba jee. Ka akkasii isii qaban jennuun sun namuma Rabbi kanneefi qaba. Ma'adina waan Rabbiin dachii keessatti uume guyya dachii samii uume. Maa khalaqa Allahu fil ardi yawma khalaqa samaawaati wal arda. Haa waanuma Rabbiin dachii keessatti uume guyya dachii samii uume dhagaa faa kan meetaa ziqee ta'u. San amma isaa dachii gubbaa taa'u gaffaatan ta'e keessa taa'a beeki. Karaa keessa deema. Warri karaa deemu harkate abbaa horuu sun itti gaafannaan qabdu jetu. Rabbii sii kanne. Hayyee. لحديث ابن عمر رضي الله عنه. Hadiisa ilma Umar qabanneeti. من أحيا أرضا. Namni dachii takka jiraachise. ليست لأحد. Tan nam tokkoof hin tahin. فهو أحق بها. Isumaatti haqa qaba rawaahul Bukhaariyyu. Wa idhaa tahajjara. وإذا تحجر مواتا. Hogguu ijaare mawaatan gaffaa takka hogguu ijaare. بأن أدار حوله أحجارا. Dhagaatti naanneessee gibbiitti ijaare maalli kaabii. أو حفر بئرا. Takkaa'u eela qote. لم يصل إلى مائها. Gara bishaanii kan hin gahin bishaan siin baafne immoo. أو أقطع أرضا. Takkaa dachiin muramee fi mootiifaa sii mure. فهو أحق بها. Sumaatti haqa qaba dachii sun. ولا يملكها. Haaya qotachuu sii danda'a. Walaa yamlikuhaa mallaku immoo mallaka hin jaaniin. حتى يحييها بما تقدم. Hattaa yuhyihaa amma isii jiraachisutti bimaa taqaddama waan dabre sun iyyuu jiraachise malee laa. Eelli qotees bishaan ka baase yoo ta'e ka bishaan qabu yoo ta'e takkaa'u bishaan malaalaa bantee bakka sun yoo obaafte takkaa'u ijaaratti ijaartee yoo niif ijaarte malee eela qottee bishaan irraa dhabdee yoo deemte namichi kun irraa dhabee dachii sun dhiise jaama. Ati immoo bakka sun yoo ittiin deebi'atte fa'aa amma sumaatti haqa qaba. Yookaan ammoo maalikeen isa jennee maqaa siin moggaasuun hin jiru jedhe. Maaliif lafa tana gaffaadhaa mi qottee bishaan irraa dhabdee dhiiftee deemte. Irraa dhabdee eega deemte teetiin jennuun jedhe maqaa keetiin hin moggaafne. Ammoo bakkaan bishaan irraa qotee dhabe sun nanumaa deebi'ee qotachuu deema narraa hin tuqinaa yoo jette haqatti qabda siin jedhe. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Hattaa yuhyiyaa amma isii jiraachisu bima taqaddama waan dubbannee dabarsine saniin jechuudha. Bihaayitin aw hafri biirin jennee ha dubbanne san baana. Xiqqeessituma mee kasi qaree inshaallah. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Tole. وهو من رواية الحسن البصري. Buluuqa. Buluuqul Maraam yaa riwaayaa Hasanul Basrii irraa ni jira. عن عمران. Imraan irraa odeessee. قيل. Qiila ni jaame. إنه لم يسمع منه. Isarraan dhageenye jaame. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه. Bakka silaa irraa kaasanii mi bakka biraa irraa kaaftee ba. Bakka silaa ashiira duraa hojii qaraamuu qabdu. Har'a qaraate ammaa. Haa amma hadiisuma irraa kaasimme. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin Rabbii. جعل لجده. Jacala ni godhe liljaddi akka akaa liljaddati moo liljaddi? Liljaddati akka yoodhaaf ni godhe sudusa sudusa godheefi ja'a. Bakka jaharraa waan bakka takkaa godheefi. إذا لم يكن دونها. Yogguu isii gaditti hin tahin ummun haati yogguu hin tahin jee yogguu ayyoon ta'in jirre akkoon tante haa sudusa ni qabdii waan keetirraa yogguu ati duute jechu. Hayyee gaafa haati jirtu immoo haadhumaa qaba akkoon itti hin baatu. Gaafa haati tante hin jirre akkoon tante sudusa silaa haati qabdu sun akkoon teetti dabartee ni fudhatti jechu. Haaya. رواه أبو داود والنسائي. Abaa Daawudii fi Nasa'ii qaba. وصححه ابن خزيمة. Ilmi Khuzeymaa sahiha godhe. وابن الجارود. Ilmi Jaarudii sahiha jeeni. رواه ابن عدي. Ilmi Adiyyi jabeeyse. وعن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه قال. Qaala ni jee Miqdaamiin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergaan Rabbii ni jee jaa. الخال. Alkhaalu eeysumni. ورث من الورث. Waarithu man laa waaritha lahu jee. ورث من لا. Waarithu jiiboo. وارث من لا وارث له. Dhaalaa nama dhaalaa hin qabneeti jaa eeysumni. أخرجه. Dhaalaa nama dhaalaa hin qabneeti. Namni dhaalaa hin qabne eeysumni isaa haa dhaalu. Eeysumni isa dhaaluu ni danda'e jechuudha. Eeysumni immoo mogga jira xarafa jira jechuudha. Gaafa wanni sitti asaanu dhabamte eeysumni nama dhaala. Gaafa abbaan kee hin jirre aayyoon ta'e obboleessi kee obboleettiin ta'e adeerri kee ilmi adeeraa adaadaan gaafa jarri kun hin jirre eeysumaa si dhaala jedhe. Eessumni dafee sitti as hin dhiyaatu laal. Yoggun ammoo dhabame ka. Ee man yaakhudhu jamii'a almaali ta'eetuma fudhata yoggus. Haaya. أخرجه أحمد. Ahmad odeeyse maal jette? أخرجه أحمد. Ahmad odeeyse. والأربعة. Jarri afraniis odeeysan. والترمذي. Siwa Tirmidiyyi malee ja. وحسنه. Hasan godhe immoo. زرعة. Abu Zur'aan Hasan godhe. الرزي. Raafi'i. الرازي. Raaziyyi qabiilaan isaa kataate. وساء بن حبان والحاكم. Ilmi Hibbaanii fi Haakim Sahiha jaaniini. وعن أبي أمامة بن سهل رضي الله عنه قال. Qaala ni jee. كتب معي. Kataba ma'ii naa wajji ni katabe. عمر. Umar ni katabe. إلى أبي عبيدة. Gara Abaa Ubeydaan katabe. رضي الله Waraqaa عنهما. waraqaa katabeen na kanne jechuma. Haaya. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuli. قال. Jee. الله ورسوله. Rabbi Rasuulli. مولى من المولى له. Man laa mawlaa lahu aanaa nama aanaa hin qabneeti jechuu katabee erga jee. Rabbi Rasuulli aanaa nama aanaa hin qabneeti. Namni aanaan isaa dhabame aanaan isaa Rabbi Rasuula horii isaa ginjaa beeytalmaalii galchan jechuma amma. Mana horii muslimaatti galu galchan. Beeytalmaal islaamaatti galchan jechu. Rabbi Rasuulaa isa dhaala jechuma nama sun. Haa bakka Rasuula Rabbi nooma jiru khaliifaa islaamaa haa. Kanumaa dhaala jechu. Ayyee maslahaa islaamaa keessa baafama san. Nama nam tokko hin qabne baana. Wal khaalu ji. والخال. Eessumniniis. وارث من الوارث. Waarithu له. man laa waaritha lahu dhaalaa nama dhaalaa hin qabneeti. رواه أحمد. Namni dhaalaan isaa hin jirre eessumaa dhaala. Ka eessumninii fi wanni takkaa hin jirre Rabbii Rasuulaa dhaala beetul maalii galchaniiti fuqaraa islaamaatiin tajaajilan. Haaya. رواه أحمد والأربعة سوى أبو داود. Abaa Daawud malee jaa. وحسنه الترمذي وساه ابن حبان. Ilmi Hibbaan sahiha godhe. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى صلى الله عليه وسلم رسول. قال. قال نجي. إذا استحل. إذا استحل المولود جي. إذا استحل المولود. Mucaan ogu sawwate ilmoon dhalate ogu sawwate. ورث. ورث ni dhaala min miraasi abiihi miraasa abbaa isaa ni dhaala jechuu waan abbaa isaa. Mucayyoon dhalateetuma haxxish jee gabbee haxxish yogguu jee miraasa abbaa isaa dhaale jedhanii waan abbaa isaa irraa qooda harkate jechuudha. Kun ijoolleedhaan kan nuuf jedhanii kun immoo dura maal beeka jedhanii irraa hirachuun tahuu isaafis qooda isaa numa kaayaniif jechuudha. Yoo mucaan sun du'e hoo haxxish eeguma jee yoo du'e miraasa mucaatis achi kaayaniituma deebi'anii mucaa sunis namni isa dhaalu dhaala jechuudha. Qooda abbaa isaa numa harkata laal kanuma du'e sunu. Miraasa mucaa jedhaniituma achi baasanii mucaa deebi'anii dhaalan ammas. إذا استهل المولود وقوم mucaan sawwate warisa ni dhaala wanni sawwatin hin dhaaltu jechuu kan nama. Salleessi yoo beeka. Ma iddoo ayyoo keessaa bahe. Rimeenni kanumatti yoo salleessatee haadha keessaa bahe miraasa ni raniif jechuudha. Kafayyaa dhalannaan ammoo miraasa haqa godhate achi booda yoo du'e illee ni dhaalama. Miraasni isaa numa kaayamaaf jechuu qoonni isaa. Hayyee. رواه أبو داود وساه ابن حبان. Ilmi Hibbaan sahiha jeen. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه. Amr ilma Shu'ayb irraa odeeffame abbaa isaarraa. عن جده قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergaan Rabbii ni jee ja'a. ليس لقاتل. Laysa hin taane lilqaatili nama nama ajjeeseef hin taane. من الميراث شيء. Miraasa irraa waa takka illee hin taaneef ka. رواه النسائي والدار. Namni tokko nama ajjeese abbaa isaa ilmi hojjeese miraasa abbaa isaa harkachuu hin danda'u jechuudha. Ilmi abbaa ajjeese najjinaadha. Miraasa abbaa isaa harkachuu hin danda'u. Obboleessee obboleessee hojjeese miraasa obboleessaa harkachuu hin danda'u. Namni nama ajjeese gonkumaa'u nama sun hin dhaalu jechuudha. Ajjeechaa suniitu hajjabee jedhaniin saniitu irraa hijaare jechuudha. Isaa ajjeese ittiin bahu waan isaa haaya. رواه النسائي والدار قطني وقواه. وقواه ni jabeesse immoo inni ja'a. ابن عبد البر. Ilmi Abdul Barri jabeesse. وأعله النسائي. Nasaa'iin ammoo illaatti fide. والصواب. والصواب kijabaan. وقفه. موقوفة توساتي. على عمر. عمر الرت موقوفي. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال. عمر بن الخطاب جي. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. إرقى ربي نندقه. يقول. إساجون دقه. من ما أحرز. ما أحرز الوالد جي. ما أحرز الوالد. والنها في بان ولقبا. الولد. للولد جي. أو الولد. أو الولد تكاوني علمي ولقبي. فهو لعصبته. لعصبتي دالاساتي كبجي. من كان. نومتا أنو أتانو يجدير تانو دلاتو آنو مساقت آنو كبا أسباسا جنين. من يأخذ جميع المال إذا انفرد. Aw maa fadala an ashaabil furuudi asabaa jechuun nama horii hunda hogguu kophusaa ta'e fudhachuu dandahu. Takkaahuu immoo waan warra ashaabul furuudii irraa hafe ka wali qabatee fudhatuuni asabaa jedhaniin. Ashaabul furuudii irraa, sudusa faarraa, sumuna sun faarraa, rubu'a faarraa, nisfii faarraa waan lafatti hafe kan fudhatuuni asabaa jedhaniin. Takkaahuu hogguu jarri irraa ashaabul furuudiin sun hin jirre guutuma horiituu kan fudhatuuni jedhaniin. Asabaa jedhaniin. Man ya'khudhu jamii'a al-maali nama cufa horii fudhatu idha infarada hoggu kophaa bahe hoggu nam tokko cinaa hin jirre. Idha infarada jette aw maa fadala booditti aw maa fadala takkaa waan tirfaafe an ashaabil furuudi warra fardiyyummaan dhaalu san irraa waan tirfaafe kan fudhatuuni asabaa jedhanii je. Tole. Rawaa Abu Daawuuda wannasaa'iyyu. Abaa Daawuudii fi Nasaa'iin faan odeeysan. Wa Ibnu Maajaaha. Ilmi Maajahis ni odeeyse. Wa Ibnu Almadiniyyi. Ilmi Madiinii sahiiha jeeni. Wa Ibnu Abdilbarri. Ilmi Abdulbarriitilleen sahiiha jeeni. Wa an Abdillaahi ibni Umara radiyallaahu anhumaa qaala. Abdullah ilmi Umar je'e. Qaala Annabiyyu sallallaahu alayhi wasallam. Nabiin je'e ja'a. Alwalaa'u. Alwalaa'u gabri ataqan. Luhmatun. Luhmatun fooni. Kaluhmati nasabi. Akka foon dhalootaati. Laa yubaa'u. Bakka aanaan dhabamee si dhaala jechuma gaa inninis. Atilleen isa ni dhaalta jechuma bakka aanaan hin jirretti. Gabri ataqaan akkuma foon dhalootaati. Yogguu ati shanyii hin qabne nama hin qabne isumaa deebi'ee si dhaala. Atilleen isa ni dhaalta. Akkuma dhalootaati inni. Eeysuma boodaa'ee. Hayyee. Laa yubaa'u. Laa yubaa'u hin gurguramu. Walaa yuuhabu. Innis hin kannamu. Rawaahu al-Haakimu. Haakimii qaba. Min tariiqi Shaafi'iyyi. Karaa Shaafi'iitiin odeeysee ja. An Muhammad ibn al-Hasani. Isarraa odeeysee ja. An Abi Yuusufa. Wasaahu ibn Hibbaan wa a'allahu al-Bayhaqiyyu. Bayhaqiin ni illeeyse. Wa an Abi Qilaabata an Anas radiyallahu anhu qaala. Jee. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam. Nabiin je'e ja'a. Afradukum. Afradukum irra beekaan keessan baaba faraa'idaatti. Zayd ibnu Saabitin. Zayd ilma Saabitiitu irra beekaa sahaabota keessaa namni faraa'ida irra beeku isa. Akhrajahu Ahmadu. Ahmad odeeyse. Wal arba'atu. Afran odeeysan. Siwa Abu Daawuda. Abu Daawudiis ni odeeyse. Wasahahu Tirmiziyyu wa Ibnu Hibbaana. Yaa sahiha jaanii. Wal Haakimu. Haakimiis. Wa u'illa bil irsaali. Mursalummaan illeeyfame. Subhaanallahi. Akkasi kunnoo jee. Maali dilli yoo. Warra dhaalu sun siimu jira. Haaya tajriinni. Tole. بسم الله الرحمن الرحيم Ayyee. كتاب الأدب. كتاب الأدب أدب باب استعمال ما يحمد قولا وفعلا جانيني استعمال ما يحمد عاقبته جانيني وان بودين سيفار فمدلقو باب جي أدب جتشون وان بودين سيفار فمدلقو آية. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال أبا هريرة نجي جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قربان توغم رسولان دفه فقال نجي يا رسول الله يا إرقى ربي من أحق الناس بحسن صحابتي eenyu irra caalaan namaa khidmaa tolchutti khaddamuu tolchutti namni haqa godhate namni khidmaa tiyya haqa godhate eenyu jeemme قال qaala nabiin ni jee أمك aayyoo teeti قال ثم من ammaasoo قال أمك aayyoo teeti قال ثم من ammaasoo قال ثم أمك eegasii aayyima teeti قال ثم من ammaasoo قال ثم أبوك eegasii abbaa keeti. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما Namni قال khidmaa tee haqa godhate khaddamuu qabdu ati aayyoo teeti eegasii abbaa keeti jee. Ayyee hoo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergaan Rabbii ni إن jeeja. من أكبر الكبائر Irra guddaa dilii أن irraahi. يلعن الرجل والديه. Gurbaan arrabsuun haadha abbaa isaa. قيل يا رسول الله Ni jee ni jaame yaa ergaa Rabbii. وكيف يلعن الرجل والديه؟ Akkamin namni arrabsa haadha abbaa? قال Si namni haadha abbaa suma arrabsaa wayii jedhaniin. Qaala nabiin ni jee. يسب الرجل Yasubbu ni arrabsa. يسب الرجل أبا الرجل. Gurbaan abbaa gurbaa arrabsa abbaa namaa arrabsa. فيسب أباه. Kaanis abbaa kee arrabsa. ويسب أمه. Haadha namaa arrabsa. ويسب أمه. Kunis haadha isaa arrabsa. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال Akkasiini haadha abbaa kee arrabsite. Kaatee haadha namaa arrabsite. Bar ilma haadha maarroo namaan jette. Ati haadha akkasii siin jedhan. Ati ka dura akkas jeetu haadha tee arrabse diliin sumarra jirti jechuudha. Isa ka jee saniimi. Ilma abbaan maarroo si jetteen. Ati hoo ka abbaan akkasii siin jee ka. Suma abbaa kee arrabse diliin sumarra jirti jechuudha. Inni hojii isarra hin dilaa hojii. Inni yoo tirfeesse malee takkittii kasaa si deebisuuf hin dila. Yoo tirfii godhe immoo hojii qabdan san dilii. Abbaan akkasii haatiinis akkasii maarroon akkasii jee yoonii fi tirfeesse hojii qabdan. Yommuu ilma abbaan akkasii yogguu ta'etti ati akkasii yoo siin jee dilii sumaa qaba jee. Haaya. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال قال نجي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم Ergaa Rabbiin hin dhagahe. يقول Isaa jiru. لا يدخل الجنة قاطع Jannatan seenu namni rahima muru. Imamu. مع السابقين الناجين warra duraa kana jaaba wajjin hin seenu gubatee booda booddee seena malee jechuma. عن ابي هريره رضي الله لا عنه يدخل عن النبي الجنة صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة يقول مع السابقين الناجين مع السابقين الناجين warra duraa wajjin seenne malee booda numa seena kaa islaama gute warra tooyidaa gute. Ayyee. قال قال jee ان الرحم إن الرحم rahimni kuni شجنة من الرحمن شجنة fuudhamtuudha min arrahmaani. Rahmaan jecha jaamu kanarraa rahimnummaan baqeeffamtee fuudhamte. فقال الله فقال الله ربي نجين من وصلك وصلته من وصلك وصلته نما سمتن سنين متن فد رحمة ومن رجتين قطعك متن قطعته. خسمر سنين مرجين رحمان قاف سماو عن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال خسمتن سرحمة رجين متن جين خسمر رحمة رجين رحمة ميمال قوت جين أركض جين كان أيه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم إرقى ربي دقي جهارا جهارا ملسي إسا دبتو غير سر هجتي خن إنقلين يقول يقول إسا جهن إن دقي آل بني فلان وري أبلو أبلو ليسوا بأولياء ليسوا انتان بأوليائي أنا أنتي خيانتان إسان كافرة إنما وليي الله أنا أنتين كي جالالين كي وصالح المؤمنين الله في غاري مؤمن توتا تملي كافر توتا جالالين غورا دجي ولكن لهم رحم أمو رحم ما نو جرا ملي أبو الله أبو الله نينجيسا ببلاها ببلالها جيرا سيتي نينجيسا چون ما متن فدا ملي كبرا قلبي نينجالا دجي رحم خن كان كافران ما متن فت قلبي نينجالا عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم نبين قال جي ليس الواصل بالمكافئ ليس الواصل متنفتان انتاني بالمكافي غلط قلچورا ومتنفتان جامو ولكن الواصل الذي أما متنفتان الذي إسا إذا قطعت إذا انقطعت رحمه وقريم نساء مرتي وصلها متنفت يبو نمني رحمه متنفت جامي أجرير كتو وخم فرقاي چبري رقيمي نما قريم نساء مري رب ما يچ متنفت إسان سمرن أتي خاتد ملالت ديته إسان چنكتن چنكي بافتت ناجما ناجا بافتت ربي يچ متنفت على نما كسيت خام فرقما عن عائشة رضي الله عنها أيه. جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابين تقو كما رسول ندفع قال جدوبا تقبلون الصبيان سنجولة سن دونغتني جيني فما بر نقبلهم تندونغنو سنجولة سن دونغتني جين نبي صحابو تباني فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي دوبني جين أو أملك لك أو أملك لك أي ساين سيفو داري إن نزع الله إن نزع الله يا ربي من فود قلبك الرحمة قلبي تترى ربي الرحمة فود أنا أي ساين سير كاف كما جين دوبان أي ساين سيفو دندي جين ربي قلبي سيغو كويسه أتخجولين دونغني الرحمة أي ساين قلبي كده سخاو دندي دوبره جين نبي عن عمر أما بن جولة الخطاب رضي الله عنه Ijoollee dhungachuun rahmata qabaachuurra. Ijoollee dhungachuu inuma yoo jibbite rahmata hin qabdu ati akkasiif beeka. Dhungadhaa ilmaan keessanii kan namaatis. Namni amma ilmaan namaa dhungatee jaalatu booda kasaatis nama dhungatee jaalata. Namni amma ijoollee namaa ni cincoyti jee kana firraa achi agootaan firraa dhawee oof. Bar ijoolleen ni urgoyti. Malee na joyti ijoolleen oofina. Ijoollee jaaladha. Namni ijoollee namaa jaalate ijoollee nama harkata boota. Ijoollee namaa jibbu immoo harkachuun isaas akka qabu. Hayyee. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه آية. قدم على النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي irra ni dhufe. صبي. Mucaa sabiyyuun boojuu dhufe. فإذا امرأة من السبي Yoggaa kanan taloon takka boojuurraa kan taate. تحلب ثديها Harma isii ni elmiti. تسقي. Taskii oo ni obaafti. إذا وجدت سبيا. Idaa wajadate yoggaa kana garte sabiyyan mucaa tokko في garte. السبي. Boojuurraa kan tahe. أخذته. Ni fuute. فألصقته Hin maxxansite ببطنها. garaa isiin ni maxxanfatte. وأرضعته. Luysifte. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin isiidhaan ni jee. أترون هذه Intaloo tana ni yaaddanii jee. طارحة ولدها في النار؟ Ilma sii ibidda darbitii ni yaaddanii. قلنا لا. Qulnaa laa waan darbitu lakkii argaa Rabbi. وهي تقدر على ألا تطرحه. Haala dandeessuun darbuu dhabuu irratti haala dandeessuun waan darbitu jenneen jee. فقال Ka darbuu dhabuu dandeessu laal. Dirqi yoo harka dirqi darbi jedhanii dirqi yoo harkaa fuudhanii itti darban malee ka darbuu dhabuu dandeessu waan darbitu jedhaniin. Duuba nabiin maal jee? لله أرحم بعباده من Rabbi turra هذه rahmata godha بولدها. gabroota isaatiif intala tanarra ilma isiitii kan rahmata gooturra Rabbiitu gabrootan isaatii irra rifataadha jee. Akka laafu waa ibiddatti isin hin darbu jee Rabbiin. Yoo isinummaan diddanii itti yaatan malee. عن أبي Karaa kana hin هريرة رضي deemina. الله Karaa عنه sin gorina. قال Karaan kun ibidda nama geessaa karaa sirraa maqaa jeetuma nu gorsaa miree Rabbiin. Rahmataa barkoon. Haaya qaala ni jee. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergaa Rabbii dhagee. يقول Isaa jedhu. جعل الله الرحمة Rahmata kana Rabbiin ni godhe. 100 جزء. Qooda 100 godhe. فأمسك عنده Ifbira ni hambise. 99 جزءا. Qooda 99 ifbiratti hambise. وأنزل في الأرض جزءا واحدا. Dachee keessa juzii takka buuse. فمن ذلك الجزء Qooduma takkatti sanirraa يتراحم الخلق. halqi nama olii tolan. حتى ترفع الفرس Amma حافرها. qotteesii ol fuututti hattaa tarfa alfaras jee amma fardi ol fuututti qotteesii. عن ولدها. Ilmoo isii irraa jee. خشية أن تصيبه. Miidhuu sodaaf jecha ja. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال Qaala ni jee. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergaan Rabbii ni ta'e. يأخذني Kan na qabu ta'e. فيقعدني Na teessisa. على فخذه. Gudeeda isaa irratti. ويقعد الحسن على فخذه الأخرى. Hasan ammoo gudeeda kaan irra ثم teessisa. يضمهما. Isaan lameen fin ثم maxxansa. يقول Ni jaa. اللهم ارحمهما فإني أرحمهما. Yaa Rabbii isaan lamaan ni rahmate anillee ni rahmataa fi ja. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال نجي. قام رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin ni dhaabbate. في صلاة. Salaata keessa dhaabbate. وقمنا معه. Nullee wajji dhaabbanne. فقال أعرابي وهو في الصلاة Araabiin tokko ni yaala salaata keessa jiruun. اللهم ارحمني ومحمدا اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا معنا أحدا. يا ربنا في محمد رحمتي نما نوجي نم تكو رحمة قرين جين. نافي سمالي نم تكو رحمة غيرتن كن يا ربي جيبو. عربي دابر بدوي ديتو مغات يا. فلما سلم النبي صلى الله عليه وسلم نبي نكو سلامته. قال للأعرابي عربي سنين نجين. لقد حجرت واسعا. أو رحمة ما بلا سنة كسر ركبت تيجي. رحمة بلا ربي سر ركبت قانو ما في سكفر رجع قول تيجي. Sababa inni jee Araabiin kun maskiiduma moggaatana fincaanee bar. Isaa fincaanu saabonni argarraan lolanii. Wasakha najise maskiida najifti jennee lolanii. Dacuuhu dacuuhu jeen nabiin dhiisaa meetti murinaa jee naa fixatu. Inni fixate bishaan fidaa jee dhumatti naqanii bakka sun xaharan jee. Eegas kaaniin salaan neere yaa Rabbi naa fi Muhammad maleeti uummanni kun reefu akkasiin naan lolanii jechuusaati. Ummata kana reefu naan lola sun nam tokko rahmatan godhin laal qabxii takka ittiin kanneen isaan naa fi Muhammad qofa malee jee. Yaa kan nabiyyi kun salaamata baafate boo salaata keessattis dubbachuun hin taatu dhoorkaadha. Aboo rahmata Rabbii bal'aa sun rakkiftee mijiinati. Rahmata Rabbii bal'aa nama jiru wal ga'u rakkiftee jeen. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال قال نجي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ربي نجي ترى المؤمنين مؤمن توتا راني جرا. في ترى المؤمنين ترى المؤمنين مؤمن توتا نغرتا. في تراحمهم وليتلو خيزت. وتوادهم والجالتشو خيزت. وتعاطفهم تلا وللرديبو خيزت. كمثل الجسد أكو مقامة كوتا إذا وغرتا. اشتكى عضو هم نتكا أكو بيان أبدي. تداعى له سائر جسده أفان قام ساول يامتي. بالسهر والحمى أطراف ليدت واليامتي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أكو مقامني ولي لايداي ولي قاطرا بولسوني مسلمني tokko tokko qabnaan bakka jiru walii adooduu qaban. Haaya. قال Jee. ما من مسلم Muslimarraa waan ta'an غرس غرسا akaakiltii takka kadhaabe فأكل منه إنسان namni karraa nyaate أو دابة takka wanni lafarra deemu إلا كان له به صدقة. Sadaqaa taatuun malee hin taane. عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin قال jee لا من لا يرحم nama namaan raammanne لا يرحم. Rahmannin godhamuuf rabbi raammatuuf. عن عائشة رضي الله عنها سنيفو عن لرحمة النبي قد صلى رحمة الله كركتن. عليه وسلم Nabiin jee ما زال يوصيني جبريل Jibriil na dhadhaamurraa waan deemne بالجار haqa ollaa jabeessi jee حتى ظننت ammaan irra ga'ee أنه yaadutti سيورثه. Walli wal dhaalchisuu deema ammaan jiru takkatti ollatti akka ollummaatti akka manaan walii aantanii wal dhaalaa yoo duutaniis wallee jechuu deemaa akka obbolummaa fi haadha abbaan isin haa dhaaluu hiike kan jiru kanatti wallee ollanaa wal dhaaluu jechuu deema ammaan jiru takkatti haqa ollaa jabeessaa na dhadhaame jee ollaan jabaadha. Ollaan jabaadha ollaa jabeessi ollaan jabaadha ollaa jabeeffadhu boohii. عن أبي شريح رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال قال نجي والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله والله لا والله يؤمن. نمني والله نمني جي قيل ومن يا رسول الله؟ eenyu baanta yaa ergaa rabbii? قال قال نجي الذي لا يأمن جاره بوائقه. Isa ollaan isaa namanne hamtuu isaa jee nama ollaan hamtuu isaa ofirraa namanne jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى إيه؟ الله عليه وسلم Hayyuu ollaan ifumarraa shakku ka ollatti hamtuu yaadu ka hamtuu inni itti yaadu sanii jecha ollaan kan firraa eegu yoo imaltuu dhaqa qeetii tana balleessaa kan ollaan firraa shakku namni sun hin amanne jee namni ollaa kana qabbaneessee hakkaan godhin ka ollaa garaatti if kennee ollaa if hin amansiisin ollatti hamtuu yaadee ollaan isaa isa shakku waan amanne qaba imaana hin guuttanne jechuudha beeka imaana guutuun qabu jechuudha. Irru haya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال جي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergaan rabbii jee من كان يؤمن بالله واليوم namni rabbii الآخر guyyaa akhiraatti amanaa ta'e فلا يؤذي جاره ollaa isaan miidhin. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر Namni rabbii guyyaa akhiraatti amanaa ta'e فليكرم ضيفه teessummaa isaa haa guddisu. ومن كان يؤمن بالله واليوم Namni الآخر rabbii guyyaa akhiraatti amanaa ta'e فليقل خيرا gaarii haa dubbatu أو ليصمت. haa jallisu. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin قال نجي. كل معروف صدقة. Wanni gaggaariin cuftunuu sadaqumaa bar. عن عائشة رضي الله عنها قالت Dubbiin gaariilleen sadaquma qaalanni jette قال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin ni jee إن الله يحب الرفق Rabbiin ni jaalata laafina rahmata jaalata في الأمر كله. waajaba keessattuu walii rifachuu jaalata. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin قال jee المؤمن للمؤمن كالبنيان Mu'minni mu'minaa bakka jaarmayaati يشد بعضه بعضا gariin isaa garii kajabeessu ثم شبك بين أصابعه akkasii oli qabe qobbeen isaa jaa. وكان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا Nabiin qataa'u ta'e إذ جاء رجل hoggaa kana gurbaan tokko dhufe يسأل kadhachuufi dhufe أو طالب حاجة haajaa barbaaduu dhufe أقبل علينا بوجهه fuula isaatiin nurra garagale فقال نجي. اشفعوا kanniif naan jaa فلتؤجروا sawaabeeffamtanii ويقضي الله rabbiin firdii ni godha على لسان نبيه ما شاء. Arraba nabiyyii isaarra waan fedhe firdii godha isin kanniifuma naan jaa je. عن أنس بن Kanniif مالك jechuma رضي sanitti الله sawaaba عنه harkattalla. قال Nama tokko hawaa kadhachuu dhufe kanniif gaa waan tanaan kadha waan tanaaf dhufe jennaan sawaaba harkatti fedhu namichi inni kannaa fedhu ni dhorkata ati kanniifuma jedhu ammasuma sawaaba qabdan je aya. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال Anas ilmi Maalik ni jee لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbiin taane سبابا kan nama arrabsu hawaa arrabsu hin taane ولا فحاشا nama waan fokkottuu dalagullee hin taane ولا لعانا nama waa abaarullee hin taane كان يقول Kaja'oo ta'e لأحدنا tokkoo keenyaan عند المعتبة bakka sigaaleetti ما له ترب جبينه maaloo maaltu isaa teessa tariba jabiinu additi isaa lafaa hartuu jaaje. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال Jaabiroonni jee ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbi waan gaafatamne عن شيء wayirraa waan gaafatamne قط takkaatu فقال لا laa takkaa hin jenne hin kennu takkaa hin jenne la. عن أنس رضي الله عنه قال قال جه. خدمت النبي صلى الله عليه وسلم Nabii Rabbiin hin 10 khaddame. سنين Ama 10 hin khaddame. فما قال لي Naan hin jenne. أف Ufuuf takka naan hin jenne. ولا لم صنعت Maal akkas dalaytees naan hin jenne. ولا الله صنعت Maa akkas hin dalaginiis naan hin jenne. وعن أبي ذر رضي الله Tolina haala عنه isaarraa ilaa. Sheekh ammoo xiqqaa ati qabdu yoo si kadhate si huggeessu. Kanniifuma jettaati. Ni kennaa ture. Ati bira jirtaa ati kakannitu sin hin jenne bar. Ka bira jiruuni magantaa seenaaf jeeni kanniifuma jii. إيه ثواب. Sawaaba qabda ammasumatti. Ati feetu kaani kannite dandeessu. Yookaan nammanumaan qabaa mana irraa ka'uu hin danda'u Rabbi si haa kannu jettaanii mire. Kasi bira taa'u kanniifuma sin jechuu suni sawaaba argata. Akkas jechuu bar. Ati feetu ni kannitaa feetu ni dhiifattaa dirqama hin qabdu bar. Maaliif kan nu dhabde jee Rabbiin sin gaafatu waan feebu sin geenye takka. San dirqama hin qabdu. Haaya. وعن جابر رضي الله عنه قال قال نجي. ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم Nabi waan kadhatamne. عن شيء Waa takkarraa. قط. An shayin hin gaafatamne takkaatu. عن أبي ذر رضي الله عنه Irra qotte. بودتين دي. Haaya. أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم Nabi Rabbiin dhagee. يقول Isaa jiru. لا يرمي رجل رجلا Gurbaan nama namni naman darbatu. بالفسوق Faasiqummaadha. ولا يرميه بالكفر Kufrummaan hin darbatu. إلا ارتدت عليه Irra deebitu malee jaa. إن لم يكن صاحبه كذلك. Abbaan akkas ta'uu baate kufrummaa san yoo abbaan qabaachuu baate sumarra deebiti. Yaa kaafir namaan jette. Deem bada kufri jetteen. Kufrummaa siyyuu inni qabaate malee yookaan sumarra deebiti. Ayyee. عن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه Ayyee Saabitoon maal jee? وكان من أصحاب الشجرة Warra muka jalatti aadii nabii godharraa. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulii. قال Qaala ni jee. من حلف على ملة غير الإسلام Namni kakate kakuu islaaminaan ta'ini namni kakate. فهو كما قال Akkuma jee suni jaa. وليس على ابن آدم نذر. Kakuu islaamaan ta'ini namni kakate. Amaneetiin kafre faajee. Amantee kufrummaan naa jijjiiru faajee. Akkuma jee suni yoo kijibarra jeeje. Haaya. وليس على ابن آدم نذر Ilma Aadam irratti nadriin hin taane. فيما لا يملك Waan harkaan qabne ومن keessatti. قتل نفسه Waan harkaan qabne nadrii ofirra godhee qodhaa ofirra godhuun isaaf hin taane. Waan hin dandeenye yoo qodhaa godhe kaffaaraa kafaleetumarraa oola. Kaffaaraan sii muddii 10 nama 10 nyaachisu. Haaya. ومن قتل نفسه Namni nama jeese lubbuu isaa namni jeese wahiin kan jeese. في الدنيا Duniyaa keessatti. عذب به يوم القيامة Guyyaa qiyaamaa waanuma suniin qixaaxama. ومن لعن مؤمنا Namni muumina abaare. فهو كقتله. Akka ajjeesuuti ilaali akka nama muumina ajjeeseeti ilaalamta. ومن قذف Namni sharmuuxaan darbate. مؤمنا Muumina tokko. بكفر Qadafa namni darbate kufrummaan ka darbate. فهو كقتله. Akkuma waan ajjeeseeti ilaalama. عن حذيفة رضي الله عنه قال قال نجي. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نندقي. يقول إساجو. لا يدخل الجنة قتاب. جنة سين قتات من مولد درون ميمان مع السابقين الناجين والردراء والجنسين من كناس. عن أبي بكرة رضي الله عنه كوبتي بودا مدلي ساقو كوبتي مسين جنة وإن زنا وإن سرق أسني في غنا ولين فسر رابيخ. نمشي مسلمة كبائر دلقوا في بدة وار. آية. أن رجلا هنا بارن ربي أقعد يجي جمالي. متى سجرين قلتينك مالاساتي دنتاسي مجي. أن رجلا دنتاسي نما جالة تنفاك متى نما قرقل جابيته. نما تدو جالة تقين سنجالة نك سجورا سنجالة لما تنتر رامرو قبض ملي نبارت نباري ربي أقعد يجي خدوف ملي. هيا أن رجلا تكمل رجلتي بريساز يا. ربي سيدني ربي سيدورا هافو دولا. قام خيسا ها؟ جالة لسون. دقي. جالة لسون. تادي تمر أتوف. خيسين سكوبان كم. قام سي خيسا ربي سي أباس. قام تي خيسا سي أباس. ترجع تسياقن. تسير رام فجيب تسياقن. هكذا سيقوت. تنبيل سراديت. تارك سراديت. تأمل سيوبست. تسيبيت. سنين سياقة بني سوا. آه كذا جت قلبي جلن كبي. نما نما جب جبو دا نما نما را خير را خو دا نما نما را خير را خو دا. أنا من سميده. عندن ديسا قص. سزال لما نيمي. واتقي دعوة المظلوم يجرا. Nama si zallame yoo taate du'aa'ii itti goota. Anna rajulan. Kan si zallamin ammoo jaarsaa jaartii kun addaa yaa'uudhaaf wanni abaaraniif hin jirtu. Anna rajulan gurbaan tokko. Zukira inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah yaa Rabbi narraa milkeessi qaaqooytuu takka. Hayyee hoo. فأثن ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii Rabbii bira ni dubbatame. فأثنى عليه رجل Faasnaa خيرا. alee irra faarse gurbaan tokko ni faarse. خيرا. Gaarii irra faarse. فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jeen. ويحك. Wayha karaamanni si haa ta'u. قطعت عنق صاحبك. Morma saahiba keetii murtee mi wajjin. يقوله في مرارا. Yoggaa hedduutti deddeebi'ee إن bara. كان أحدكم مادحا. Yoo tokkoon keessan faarsaa ta'e. لا محالة. Faarsuu irraa ka durummaan hin jirre yoo taate. فليقل. Haa ja'u. أحسب كذا وكذا. Abaluu kana qooqaan si hamaa jiru malee abalu gaarii abalu qooqa akkana jettee faarsaan oliin jiru. إن كان يرى. In kaana yaraa ka yaadu yoo ta'e. أنه كذلك. Qooqaadhaa sun yoo kan yaadu ta'e qooqaa ta'uu yaadoomaa jiru. وحسيبه الله. Keessa isaa ka maraan maru keessa ka beeku Allah. ولا يزكي على الله أحدا. Rabbi irratti nam tokko hin qulqulleessin ka. عن أنس بن Abalu مالك nagee رضي الله qooqa keessa isaa jettee hin qulqulleessin hin beektu. Keessa namaa rabbumaa beeka. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin قال جه. لا تباغضوا waliin jibbinaa ولا تحاسدوا waliin hinaafinaa ولا تدابروا dallansuun hudduu walii garan galinaa. وكونوا عباد الله إخوانا. وكونوا taa yaa gabroota rabbii ikhwaanaa obboleeyyan akka haadha abbaa tahaa jaa. ولا يحل لمسلم. Kanuma haadha abbaan tokko isin hin dhalinni islaaminaa wali qabdan akkuma haadha abbaan waliin isin dhalee taha. Obboleeyyan dhugaa. ولا يحل حلال hin ta'u muslima tokkoof. أن يهجر أخاه. Obboleessaan oduun. فوق 3 أيام. Guyyaa sadii ol. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuli. قال. قال نجي. إياكم والظن. إياكم fagaadhaa والظن hamtuu walii yaadurraa fagaadhaa. فإن الظن. Hamtuu walii yaaduun. أكذب الحديث. Diliin sii kijiba irra guddoodha. ولا تحسسوا. ولا تحسسوا waliin basaasina. ولا تجسسوا. ولا harkaa dhageettii waliin basaasina. Tokkuma lameen kun maanaa umaa waahidu. ولا Hayyee. تناجشوا. ولا تناجشوا waliin tacaarina waliin gowwoomsina. ولا تحاسدوا. Wal gubbaa waa bitanii waliin gowwoomsina jechuudha. ولا إيه؟ تحاسدوا. Waliin hinaafina walii qodhuun dadhabina. ولا تدابروا. Dallansuun hudduu walitti hin ولا deebiina. تباغضوا. Waliin jibbina. وكونوا عباد الله إخوانا. Yaa gabroota rabbii obboleeyyan عن tahaa. عائشة رضي الله عنها قالت. Aishaan ni jette. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jee ما jette. أظن فلانا وفلانا. Abaluu waan yaadu. يعرفان من ديننا شيئا. Diin keenyarraa wayii beekanitti yaadu jedhe. وفي رواية. Jarri jara munaafiqaati ka'e munaafiqa hamachuun humaan qabu jechuudha bar. وفي رواية الرواية كت. يعرفان ديننا الذي نحن عليه. دين كان يخنو ترت أنا غني بيخني يا دوجي. منافق أنا كذا يشون نجرا خاي. منافق أقول تان. أبولو في أبولو بر واد نما دين كيسا قوتك أبو ميت ما. أصلا دين تاني وأنا برايتو. إيه همشو منافق أبدا همشو نجرا يشون ما دليل. إتمو تيجي منافق أتفهم جنة. أكسي تو يهدى تيونو. Badaa gutaan ka ummata jajallaa hamachuun ni jira jechuudha namaa kan naan jeba. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. قال نجي. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي دقي. يقول. إساجو. كل أمتي معافى. شفت أمة غيانا جابه هودا. إلا المجاهرون. والرامتو دريبا سملي. وإن من المجانة. والرمامتو دريبا سراي. يعمل الرجل بالليل عملا. قربان الكن كيزة دلقاتا كدلقون. ثم يصبح. دواني بري سبتا. وقد ستره الله على عليه. ربنا سترين بري سبتا. فيقول. نجا. يا فلان. يا أبو عملت البارحة كذا وكذا. إذا كان في كان عندلك. وقد بات يستره ربه. ربنا سترى بولي إذا كان عندلك إذا كان عنقولي كان هذا. ويصبح يكشف ستر الله هم تسافر رهاسة وجج ويصبح ستر الله ستر ربنا ويصبح ويصبح يكشف ستر الله ويصبح عنه. بري سبتا يكشف في الرابنا ستر ربي سم في الرابنا بري سبتا. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه. إذا روسا كانت تنسين كنان قولي جاني وري روسا فان الدعاء ما إيمونتا برباچس إيه A B سا A B C A B نما هم تو دلي دل كان تنموس نركي ربي ملء إفهمون نجرون برباچس. أنا ما نقع. أبون جرو أوفي. ilmu rata wono jitu ya. Mal tu macam apa kakak? Orang ganda khabar non di sana. Emi jani. Itu kau gote emi jani? Aku gote emi. Eh? Tab abarsun. Si taphatame. Taphaame wallahi. Dhuguma si tuman? Akka irraa dhugaa jette hemi nama si godhanii maas ilmi warraa si olee guun ulaa keessaa ni jette. Ulaa keessaa ilma warraa jaa'ee. Ulaa keessaan nama olee guun haraami qa. Qaawa ulaatutti gadi gurra dhaabee dhageeffataa bar. Dhokatanii lafa baadiyyaatti. Aroosicha gadi dhageeffatan qa. Mana jala gagagaga jechaa ta'uu bultii gadheen. Gadheen mana kana jala gagagaga jechaa ta'uu bultii bar. Duuba ganama yoomii baate san dhiisan Haflaa. Ganama ni tuman gurbaa kana himi akka goote jedhanii shaffumaan dadhaawanii bar. Aadaa jaahilummaati kasa. Tokko tokko kana goatu wallaalu jira. Aadaa wallaalummaati. Himuun hin jiru. Shari'aan himaa hin jenneen himuu. Aruusa isi aruusatti hin bulee hin himuu. Akka gootee fi akka isiin jettee fi kana himi siin jedhanii bar. Duuba haa akkasuma. Akkas godheetiin isiilleen akkana jettee jaa haraami kusun. Haaya. Ilmi warraa si Hin gaafachuu. jiru. Akkaataa irraa sin qoratu barjaa. Hin jiru. Hin jiru gaa. Aruustichi waan aruusummaatti bule takka takkatti himee lafa kaa'uun hin jiru gaa. Ayyee. عن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه أيه. ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولي. قال قال نجي. لا يحل لرجل Gurbaa falaan hin ta'u. ان يهجر اخاه Obboleessaan ooduu. فوق ثلاث ليال Guyyaa sadii ol waliin dallanuun hin jiru. يلتقيان Yaltaqiyaani wal qunnamanii. فيعرض هذا Kuni garagala. ويعرض هذا Kunis garagala. وخيرهما الذي يبدا بالسلام Irra caalaan isaanii kanuma dura salaamtaan eegalu عن jira. عبد الله رضي الله عنه عن Karaa walitti النبي صلى dhuftanii. الله عليه وسلم Karaa yogguu walitti dhuftan kunis irraa achi garagalee kunis achi garagalee dabruun hin jiru. Guyyaa sadii booda salaamtaa walirra kannaa. Salaammadhu guyyaa sadii achi waliin dallanuun dhorka. Diiniif jecha yoo taate malee. Amrii diiniif yoo taate zalaalam namaan dallanuun ni jira. Nama bid'aa dhiisuu diti. Shirkii dhiisuu kan diti. Ati eega bid'aa fi shirkii dhiisuu ditte naati walii zalaalam waliin dubbifnu jetteeni ooddeen ni jira. Kun amma shayii duniyaa baana. Shayii duniyaa irratti nama wal khilaaftanii wal baddan tokko guyyaa sadii ol ooduuniin hin jiru. Haaya. عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رسولي قال قال نجي. إن الصدق يهدي إلى إن الصدق البر dhugaan yaadii nama geessite ila albirri gama khayriin nama وإن geessite البر يهدي إلى الجنة khayriin gama jannataan nama وإن geessite الرجل لا يصدق namni tokko dhuga dubbata حتى يكون صديقا hamma dhuga dubbataan isaa katabamtutti وإن الكذب كذبني يهدي إلى الفجور gama diliin nama geessa وإن الفجور يهدي إلى النار diliin gara ibiddaan nama وإن geessite الرجل لا يكذب gurbaan namni ni kijiba حتى يكتب عند الله كذابا kijibaadhaan amma rabbi bira sii katabamtutti عن ابي موسى رضي الله عنه عن تكذب كذب النبي أمنان صلى ليس الله من عليه وسلم takkasi katabamnaan kijibuma afuufaa deemta uleeti kijibaadhaan si barreeffamnaan firraa eegaa kijiba قال قال جي. ليس احد او ليس شيء nam tokko hin taane takkaa waa takka illeen اصبر على اذى nam tokko hin taane ka miidhaa irratti obsu سمعه miidhaa isii dhagee irratti ka obsu من الله rabbii guddaa irra haa. انهم Namni لا يدعون Rabbiirra- له ولدا namni rabbi irra miidhaa namaa irratti obsu hin jiru bar hedduu isa kan miidhan ka isa arrabsan innahu rabbi la yad'uuna lahu isaaf yaaman alwalada ilmo qaba jedhanii وانه ليعافيهم akkasii hojii nagahuma godha ويرزقهم isaan numa razaqaami kunu عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabiin ni jee ليس الشديد بالسرعه jabaan qabsoodhaanii انما الشديد jabaadha jechuun الذي يملك نفسه عند nama lubbuu isaa الغضب dhorkuu danda'u hogguu aare وعنه رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم nabii rabbiitiin ni jee أوصني mee waan haadhaan قال qaala لا rasuulni jee تغضب hin dallanin فردد مرارا hoggaa hedduutti قال deddeebi'e لا تغضب dallantee waan عن balleeysin عمران بن حسين رضي الله aartee عنه waan قال balleeysin aartee waan balleeysin uma jaan hogguu aartee waan balleeysiniif dhorki uma jaan hayyee hoo قال النبي صلى الله عليه وسلم nabiin jee الحياء لا يأتي alayaa waamtuu gaanfachuun laayatii waan dhufu إلا بخير gaariin maleen dhufu عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه قال qaala ni jee قال النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbii ni jee انما ان مما ادرك الناس takkee waan namni walirraa dhaqabeerraa من كلام النبوة الاولى kalaama nabiyyoota durirraa kataate اذا لم تستحي فاصنع ما شئت kun qaanfatee waan fedhe dalagee jechuun kalaama nabiyyoota durilaa hin saqabne ilaarra numa jirti ogguun qaanfatee waan fedhe dalage hiikaa lama qabdii kun yoo qaanfachuu baatte hamtu rabbirraa yoo qaanfachuu baatte namumarraa qaanfattee namarraa dhokattee olaa cufatte fashnaa maashiita waan fedhe dalage siifiin ta'a. Eega nan qaanfatinii ati makhluuqumarraa qaanfatte waan feete dalagi sumaafiin ta'an isiin harkaa jechuun ni ta'a. إذا لم تصن عرضا ولم تخش خالقا وتستحي المخلوق فما شئت فاصنعي jetti walaloon. Hoggu naamusa kee tiifachuun barbaadin, hoggu khaaliqa si uumen sodaatin, ee makhluuqa irraa sodaattee hulaa cufatte, namni nan arku jettee hamtuu daleyde waan feete dalagi sumaafiin ta'a jechu jedhe. Fassariin takka akkas. Fassarii takkatti immoo idhaa lam tastahi hogun qaanfatin nama bira qaanyii waan hin qabne fasnaa maa shi'ita waan feeteehuu dalagi waan Rabbi biratti qaanyii hin ta'in tan nama bira qaanyii intala adeeraa fuudhuufaa qaanyiin lakkaawanii shari'aan heyyama goote waan feeteehuu dalagi. آية. عن أنس رضي الله عنه قال قال نجي إن كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي نته لا يخالطنا خنولا كمته حتى يقول أما جوتي لأخ لي صغير obboleessa kiyya xiqqaa tokkoon amma jawutti يا أبا عمير يا أبا عمير يا أبا.